السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشان ما أعرف أفوت أكم جرتاني yeroo baay'ee yeroo hedduu an waggaa tokkoof wayiif irra deddeebi'een kan karaa yuutuubii kiyyaallee karaa tiiktookii kanaallee even tiktokii na jalaa gubate kan 9,000 qabu sana irratti indoom kanarratti illee jechuudha kan isiniin jechaan ture yeroon amma tolee jira warra xalaba jiruu miti warrummaan ala keessa dalatanii waraqaa keessan hojjechiifadha gara biyyaa galaa waggaa 9 waggaa 10 waggaa 8 cadhistanii hin dalaginaa waggaa 2 galaa 3 galaa 4 galaa ilaalaa isiniin jechaan ture ilaalaa waan jiru maaltu akka jiru biyya keessa qarshii as daladu kun maalirra oolaa akkam ta'aa jira waan jedhu sirriitti ilaaluu qabdan waggaa 2 galtanii birrii ati argaa jirtu egaa waggaa 2tiif maalirra oolaa jirti eessa jirti waan jedhu sirriitti hubachuu qabdan qorachuu qabdan jala buutanii kanuma Allah akan maani jedhastaniitu moo ilmamtanii galaa ilaalaa yoo galtan mataa keessan hojjechiisaa ija keessan hojjechiisaa hin dubbatinaa even ammoo yeroo bilbilaan haasoftanuyyuu dubbiin nam tokko dubbatu ati yoo ija kankee hojjechiiste yoo sammuu kankee gurra kankee hojjechiiste waan 10,000 irraa barachuu dandeessa jechuudha nam tokko ilmoo kankee jechuudha ilmoo kiyya natti agarsiisi yoo ati jette sababa maaliitiif akka inni sittiin agarsiinu akka inni beellama sii galu si beellamsiisu guyyaa hunda sababa sitti barbaadu hubachuu qabdaa baruu qabdaa nam tokko ati irra bilbiltee yeroo ati irra bilbilsan yoo hin arganne sababa maaliitiif maa bilbilee naan deebis yoo siin bilbilee maaf naaf hin bilbilee jechuu qabdaa kanaaf warri xalaba keessa teettanii xalaba ta'ettanii manni gaariidha namnis gaariidha nan dalaga dhayettanii humna keessan jisitanii dafqa keessan roostanii humna keessanittiin ooltanii mala'a keessanittiin ooltanii waa hunduma dhabdaniif maal abdattaniyyuu maal argitaniyyuu ama ijoollee waggaa 10 dur waggaa 11 dur 12 dur sirriidha networkiin sin jiru haalli bilbilee haalli hunduu mijataa miti warra ala keessa dalaguufillee waraqaa kana hojjechiifadha jechuun hin jiru waan garagaraatiif kanaaf sababa kanaaf galuu dhaba namni amma warri ala keessa dalagu warrummaan waraqaa sii kennu sun warrummaa ati dura bira dhufte sun iyyuu mas'uulummaa yookiin ammoo itti gaafatamummaa waraqaa sii hojjechiisuu danda'a ati bira kan keetiin hojjechiifatta maqaa qofa warri kadhatti mallatteessuu danda'u nura rakkoon geessituu mirakkoo itti geessite situtti gaafatama waan jedhamu si mallatteessanii ufii keessaatiin si hojjechiisanii ati kafiila biraan barbaaddu jechuudha kanaaf walumaa galatti abbaa manaati maarroo warra jettan amantanii teettanii dafa keessa roraastan of eeggannoo godhaa viidiyoo kanarraa waa hedduu barattan viidiyoo kanarraa waa hedduu hubattanii viidiyoo kana laala warroonni jechuudha caaltuun maal taate warnaan jettan jechuudha ani caaltuun keessanii hoggaana beektanii akkanan turre amma laala akkanatti gurraacha'ee fulli kan koo akkanatti badee hoggaa 9 dalagadhee jaarsi kan koo hoggaa 9 birriin harkaa nyaate ijoollee 4 walirraa qabna ijoollee 4 san isarratti gaayite tanan jaarsaa kooti abbaa warraa kooti jeetan isarratti gaayite tan biyya ormaa dhufe yommuu biyya ormaa kana dalagadhu silaa biyya ormaa hinuma beektu mana ijaaraan jiranaan jedhu mana sanatti agarsiisi mee jaarsaa koo jennaan abbaa warraa koo jennaan kinoo mana san suuraa kaasee natti ergata omaayyuu okay shi jeetan bakka inuma naamane ijoolleen to akka mirre jannaan ijoolleen tollee inni kafanallee ni bitaa fi haala gaarii irra jirti barumsallee ni baratanii bakka nan dadhabani yaa jaarsa koo hoggaa 9 guutuu biyya ormaaddan ta'a gara biyyaallee hin galle
amma dhufanii dadhabee jennaan maal naan jedhe maal gochaa dhufta xiqqoo waggaa tokko dabaladhu manillee xiqqoo keessisa hinaafaa naan jedhe jaarsa koo ani dadhabee tan jira kanaan booddee hin danda'u jennaan lakki dalagadhu xiqqoo dalagadhu naan jedhe natti gamte nan dadhabe ka'ee tan biyyaan gale yommuu biyya galu ittiin himneeyyuudha gara qe'ee deemnaani manni hin jiru hinni hin jiru ijoolleen qofa mana citaa keessatti jira nan gubadhe nan aare maalan godha iyyullee namni nan dhaqqabu of eeggadha uummata qashtii dhiira namanina akkanan ta'e yommuu biyya galee jechuudha yommuu qa'ee koo ilaalu jechuudha nan rifadhe rifaatuun na qabe yommuu isin waggaa 9 san dalagattanii mana citaa waggaa aggaartanii maal isinitti fakkaata hin amanneeyyuudha ijoollee kootii fi haadha abbaa manaa koo qofa jiraayudha ani mana warran qabu irrifadhe tanan nan kufe ji'a tokko hospitaalan ciise of hin beekuyyuudha ji'a tokkoof 7 hospitaalan ciise yaa dubartiin biyya arabaa jiraattu dhagaila waan sitti hima caaltuu tanarra waa baradhu nama namani ani caaltuun jechuudha waggaa 9 dalagadhe irsa ofii amane abbaa manaa kooti jeetara abbaa ijoollee kooti jeetara isa amane tanana waggaa 9 dalagadhe birrii 8 ergadhe akkanan ta'e malfarra nafan taane fulli kiyya akkanatti badee gubadhee akkanan ta'e dhumti koo akkana taate of eeggadhaadha nama naamanii naadha ay carraa koo udiin ta'e maal isinitti fakkaata carraan koo isa fuuldura maal ta'a itti yaadame carraan koo isa fuuldura maaluma ta'a natti hima maal naa wayya borumsa isiniif ta'a shamarran biyya arabaa jirtu jabaadhu dalagadhu dhiira namanii kun irsa kootiin jedhin kun abbaa warraa kooti jettee namaneen gungumayyuu an jechuudha yommuu caaltonni boonti caaltonni boonti jedhani dhibee garaa kwaanatu beeka rakkina kwaanatu beeka namatti ni maddu namni leenan dhaga'u yommuu himattalee tole isin jedhan dhaggeeffataniiti deemaniiti si nyaatan kanaafuu namatti citi kooni maddu filillee na jibbee jira maal gocha kana taatiin anjaan duraan irsa koo jettee miti amma isatti nu agartee